Ibsuu qabna. Tokko, hin danda'amu yookiin immoo jecha impossible jedhu. Bara asaanaa kana keessatti qabsoo Oromoo sana dhiibne dhiibne falmanne, kun hin danda'amu, kanaafuu uf duuba deebine, harkaan dadhabne, amma booda miilaan haa yaalluun dhufaa jirti. Dura waan hin danda'amne Rabbuun uumu. Lama, ba'aa sirra jiru hin danda'u jettee jala taa'uun nama na gabroomsee osoo hin ta'in ifii of gabroomsite jechuudha. Kanaaf ni dandeenya. Ka dandeenyu immoo yoo akka nama tokkootti jabaanne, dura ni dandeenya jennee yoo itti deemne jechuudha. Waggaa 40 50 dura warri nu dura turan dukkanatti ija babaasaa turan. Yeroo tokko tokko akka barsiisaa pallootitti, akka Baaroo Tumsaa faa ta'eetiin yaaduu barbaada. Yeroo Oromoo ta'uu nuu hin jirretti, yeroo miidiyaan takkittiin hin jirretti, yeroo Oromoo rakaan wal ga'uu hin dandeenyetti, jaarraan bakka takkatti maal jaa? Jaarraa abbaa gadaa. Waraana erge, qawwee takka nam sadiitti hidhee ajaja itti kenne, ijoolletti Oromoon ajjeesina. Jee dhaqanii uummataan hoggaa Oromoo jedhaniin, boonu moo nuti Oromoo miti jechaanii ture jechuu namni. Bakka sanirraa kaaneet bakka kana jirra jechuudha. Yoo jarri sun bara dukkanaa san keessatti, bakka resourceiin isaan qaban xiqqaa ta'e san keessatti, bara namni keenya wal hin beekne, if hin beekne san keessatti ni dandahama jedhanii ofitti amanan taate, dargaggeessi qaamni isaa waraabessa lama bulchu kun hin danda'uun akkamitti ta'a? Kun waan hin taane jechuudha. Wanni lammataa irraa dhaasuu qabnu faallaa hin danda'amuuti. Faallaan hin danda'amu laaftuu laaftuudha. Osoo laaffatte wal geenyee alaan alaan oollu. Osoo laaffatte arabni nama keenya akka re'eetti hin gorraatu. Osoo laaffatte wayyaaneen firii shanii nuyi xaafii kuntaala tokkoo biyyaan hin baaftu. Laaftuu miti. Habashaan laaftutti nu cabsine. Abboonni keenya hanga dhumaatti falmaniiti. Calanqoo irratti, Aanolee irratti, Azulee irratti, Gullallee irratti hanga dhumaatti falmanii caalamanii mo'aman, qawweedhaan caalamanii. Laaftuu miti jechuudha. Wayyaaneen laaftuutti biyya hin qabanne. Falmattee nama 45,000 itti dhabdee, nafxanyaa Amaaraa cabsitee, nus dhukkee nurraa kaaftee nu bulchaa jirti. Laaftuu miti. Laaftuu miti. Laaftuu miti jechuudha. Laaftuu miti. Waan hin danda'amnellee miti, laaftullee miti. Maal isiin? Waa lama dhiisuu qabna. Sirna abbaa irree ormaa jechuun nama alagaa laga gamaa dhufee waa si jalaa fuudhe yookiin immoo si miidhe. Abbaan keetis, adeerri keetis, obboleessi keetis si wajjin ka'eet reebee ari'ee, yoo barbaachisaa ta'e ajjeesee haaloo sii baha. Tokko ta'e jechuun maatiin kee. Orma kaasu. Sirna abbaa irree ormaa akkasiin irratti qabsaa'aa ture. Sirna abbaa irree mataa keetii jechuun immoo nama jallaa, obboleessa kee jallaa jechuudha. Obboleessi kee jallaa yoo si falate yookiin immoo hatee yoo si miidhe, si araarsuudhaaf, waan inni saame si deebisuudhaaf maatiin si bira dhaabachuu danda'a. Caccabsee daaree akka godheen haaloo irraa baay'ee yoo jette garuu maatiin kee bakka lamatti baqaqa. Haateetiif abbeetu waliin ta'an. This is fundamental, laafuutti ilaaluun barbaachisaa miti jechuudha. Akka kalee deemneen, karaa kalee deemneen deemne jennaan, we will go to a very dangerous path. Tokkoffaa, tokkummaa Oromoo rakkoo keessa galcha. Maatii keessan beektan, maatii keessan namni lama wal lollaan, haga fedhe tokko jallataa tokko qajeelaa haa ta'u, maatii addaan baqeessa. Oromiyaa keessatti maatiin Oromoo adda baqaqee jira amma. Oromoon keessattuu baay'ee bifa nama gaddisiisuun sheexana kana godhaa jiru hin beeynu, keessattuu Wallagga keessatti, Shawaa Lixaa keessatti, Shawaa Kaabaa keessatti, Gujii lamaan keessatti nama jajjabaa qofatu ajjeefama. Jaarsa jabaa, abbaa qabeenyaa jabaa, barsiisaa jabaa kan nama walitti fiduu danda'u. San qofaa miti. Walajjeechan ta siyaasaa bira dabartee kan dhuunfaa ta'aa jirta. Personalized violence is coming. Humni lachuu akkuma kaleessi jee Oromoof hin dhaabaddaa jira. Warra Bilxiginnaa akka fagoo ilaaltan kanaaf yoo itti siqxanii ilaaltan, warra siyaasaa osoo hin ta'in keessattuu warra qawwee harkaa qabu, warra kaan ilaaltani, Oromoon aangootti dhufeera. Pay attention to this. Oromoon aangootti dhufeera. Dhiiga meeqan aangootti dhufne? Haa toltu haa badduu. Amma gadhiifnan ormatu gara biraatii dhufee qabataa. Kanatti hin deebinu, kanaaf lolaa jirra siin jedha. Obboleessa isaatiin lola beeku. Waraanni Bilisummaa Oromoo bosona jiru immoo qabsoon Oromoo butamteerti. OPDOn alagaatti galtee nama keenya miidhaa jirti. Cabsuu qabnaa jedhee lola. Lama ta'ee wal cabsaa jira. Kuni wal mo'achuudhaaf baay'ee ulfaata. And I don't believe it's a winning strategy. Warri mootummaas yoo dhuguma hundallee ta'uu baatu, yoo dhuguma Oromoo ajjeesuudhaan, ilmaan Oromootiin wal loluudhaan, ilmaan Oromootiin wal rukutuudhaan, amma yeroo tokko tokko waan hogganni Oromiyaa bulchu tokko hoggaa gadi ba'ee shani ammanaa damassasne jedhu nama dhagayama. Maaliif? Obboleessa isaati kan inni fixe. Vice versa gara kaanitti sogaatu. Namummaa qofaa miti, obbolummaa qofaa miti kan isin jechaa jiru. Maatuma isaa adda baqaqsaa jira. The Ethiopian state has found a new way ammas akkaataa itti perpetuationii Oromoo irratti gootu kan ittiin fufaa jirti jechuudha. Kanaaf marii bal'aa gaafata. Challengeiin amma Oromoon isa mudataa jiru ta amma duraa irra jabdu. Maaliifi? Ta amma duraa ta alaa turte. Ta amma duraa ta alagaa turte. Ta amma duraa ta ormaa turte. Amma ta mana keessatti. Rakkoo mana keessaa immoo mana keessatti fixatan. Kanaaf waywaataa turre. Rakkoon mana keessaa tuni mana osoo isin hin diine isin akeekkachiisuun barbaada, isin kadhachuun barbaada. Mana kana osoo hin diine, mana waggaa 50n kana utubaa bakka tokko, dagalee bakka tokko, lafee teenyaan, dhiiga teenyaan walitti qabnee haga tokko ijaarree yeroo kabaan nu hafu kanatti ilmaan mana keessa wal loluu eegalte kana osoo manni kun hin diigamne fala itti barbaaduu baannaan rakkoo guddaatu uumama. Bilisummaan barbaannu, biyya teenya irratti abbaa biyyaa ta'uu, qabeenya keenya irratti, amma barra Wallaggaa fi Shawaa Lixaa keessatti hiraarii irra ga'urra.